anaa dhufuu siin jedhee jira qaali. Noor. Abbaa mana koo miti sagantaan deema. Laayikii tuqi deemi Roozii. Laayikii tuqi baga dhuftee dhama dudde. Yaa Oromoon jedhamu malee dhama dhugisiin jedhaan jiru dhaan. Ishee mammaassa. Ati maal taate jette? Ati girgiddaa manaa jalatti galtee maaliif haasofta? Bar manni koo xiqqoo laate habibti mana koo keessatti waraabbaddaa jira. Eessaan seente? Kallattiidhaan seene Roozii. Kallattiidhaan seene. Gaarruu teebichaatu mul'ata. Way balaan buute. Naayaa jedhe meesoma ishee. Mee odeessi jedhee maanni maqaansa. Inni akkana jedhu kun eenyuun hime? Deemaa mucayyoo bira deemnaati amma cufeennan cufaatii kalabsiin ga'a. Amni rabbiirraa mata nu godhe gahaadha yaa obboleeyyan kiyya. Isin dadhabee gaa warra nana. Leesh. Abboo ifaa fixa uummata nana asirraan ifaa fixaa miti baatirii laxab godha kunoo dhugaa rabbi baatirii. Parsantii guddaadhaan hin seene garuu amma parsantii muraasatti gale leesh. Maali? Parsantii 22 duwwaatti gale. Ha'uuzu billah. Hinuma dhuga jechuudha. Abraahim. Eenyuun Ibraahim kun? Feekiidha moo orjinaala baga nagaan dhuftee naa dhufu siin jedhee jira maraafu. Baabaa jette. Asii miti. Hundi keessanuu mana sagantaa deema. Anis mana sagantaan deema. Seera baasaa seeratuma seera balleessuun hin ta'u. Shaashaa jedhee maalee galatoomi habibtii teenkiu. Hundi keessa. Galatooma laayikii qofa tuqaatii deema. Dhageessanii mee? Laayikii tuqaatii. Yaa uummata nana. Bismillah. Deemaa mana sagantaa. Garee irratti sheer ta'eera Amiina ati reef dhufte miti. Garee irratti sheer ta'eera. Qayanummaa nun ilaala. Salaan buutee ani irraanfadhe. Maaliitiin uummanni natti ergu yaa rabbii. Eefi ani. Nama lama sheer godhate. Oh yaa rabbii. Aayaa suwisha. Wal kaaseen dubbisu gaa barreeffamata manaa barreessiteen manniisa malee warrumti si wajjin jiru qoftaa yoo ishee. Dhageesse. Mana seentee. Laayikii tuqa galatooma laayikii 5 gootaniittu teenkiu isiniin jedhee jira warra haftanis godha galatoome asteecha. In deemna dhiifamaa wajjin niin cufaa ijoollee sagantaa namaa antanaa jechaaru sagantaa walirra fidan natti fakkaata mee deemee ilaalamee qoyyaashii mata qashtii nan cufa asumatti naa